ilmi namaa addunyaa tanarratti waa lamaaf wal tuffata. Tokkoffaa qabeenyaaf wal tuffata. Lammaffaa dhabaaf wal tuffata. Yoo atiin dhabaa taate namni tokkolleen addunyaa tanarratti hin jaallatu. Yoo ati qabaataa taate namni tokkolleen addunyaa tanarratti si jibbu hin jiru. Mikinyaatum qabeenya kan keettu nama hunda siif tarkisa. Dhabni kan kee ammoo nama hunda sirra alaa keessa harkisa. Gaafa ati waa qabdu beekaa, gaafa ati waan qabne wallaalaa. Gaafa ati nagartee dubbattu qabaataa taatee hayyuu, gaafa ati dhabaa taatee dubbattu doofaa. Tummuluu maali qabeenya nama godha. Rabbiin addunyaa tanarratti qabeenya nu dhawwatin hunda kenna. Garuu nama kaleessa taajiratti beeku boruka miskeenatti fardu jira. Addunyaan tun garagaggaltuudha akka gaaddisa galgalaati. Osoo agartee jecha badaaf gocha badaa walirra gochuu baanne bareeda jedhee yaada. Ilmi namaa hundiyyuu kamiyyuu haa ta'u. Maaliif jennaan addunyaan fixeensa ganamaati. Akkasii nagaa haa tura yeroo gaarii.